ጠላቶቻችን በቀላሉ እንዳይበትኑን እንደሚያባሉን ያስባሉ። ነገር ግን ይህ ክስተት ይበልጥ በጥልቀት ነገሩን እንድመረምር አንድነታችን እንዲጠናከር ጠላቶቻችን ፍላጎታቸው እንዳይሳካ ሀገር እንዲከተልና የሀገር ትልሞች እንዳይደናቀፉ የምንጠቀምበት እንዲሆን መላ ኢትዮጵያ ሕዝብ ከጎናችን በመሆን የጀመርነውን ትግል እንዲያስቀጥል በታላቅ ትህትና ጥያቄን አቀርባለሁ። ጠላቶቻችን የሚፈልጉት የሚያስቡት የተለሙት ያቀዱት አይሳካም። ተጨማሪ መስዋዕትነት መክፈል ካስፈለገ መስዋዕትነት ይከፈላል እንጂ የኢትዮጵያ ትልሞች አይደናቀፉም። የኢትዮጵያ አንድነት አይደናቀፍም። ብሔር ብሔረሰቦችም አይባሉም። ይልቁንስ አንድ ሆነው አንድነታቸውና ሰላማቸውን የሚያደፈርስ ፍላጎቶቻቸውን ማደናቀፍ የሚሻ ጉዞዎቻቸው እንዲቆሙ እንዲበጠበጡ የሚያደርገውን ኃይል ለማስቆም ህብረትና አንድነታቸው የሚጠናከር እንደሚሆን ሙሉ እምነት አለኝ። የገጠመን ሀዘን እጅግ መሪር ነው። በርካታ ሰዎች ተጎድተውብናል። ነገር ግን በሀዘን ውስጥ ቆመን ለበለጠ ሰላም፣ ለበለጠ ዲሞክራሲ፣ ለበለጠ የህግ የበላይነትና ሀገራዊ ቅድ መሳካት በጋራ እንድንሰራ አደራ ማለት ፈልጋለሁ። አስፈላጊና ጠቃሚ መረጃዎች ኖሩ በየደረጃው ያለው የመንግስት ኃላፊ ለህዝብ የሚያሳውቅ መሆኑን እየገለጽኩ እኛ በጀመርነው መንገድ ወንጀለኞችን የመያዝ የህግ የበላይነትን የማስከበር እና አስፈላጊውን እርምጃ የመውሰዱን ጉዳይ አጠናክረን የምንቀጥል ይሆናል። መላ ኢትዮጵያ ህዝብ ይህን ተገንዝቦ ከጎናችን እንዲሆን አደራ እላለሁ። አመሰግናለሁ። መተበላ ኦሮሞ ሁንዳፍ ውያራ ገደችማ ገደኑ ኬሳ በውይ እንደንዴኝ ብቻብ ሱፍ ንገድሲ ሱፍ አዴም ሰኬኝ ራኑ አምቢ ሱፍ ወበሬ ሰኬኝ በለዴራ ብሊሱማ መተከናፍ ምርገው መተከናፍ አባይሬዎችን አዳፋደት ጎተ ቀብሳቱር ከራት አምቢሱዳን አብዲ ንኩተች ሱፍ ሐምሌ ኬኝ ኩፊ ሱፍ አዴም ሰኬኝ ዳቡፍ ዲኖኒኬኝ ዋን ደንዳን ዋንጎቹ ደንዳን ሁንድ ሙመተኬኝ ረት ሞቱማኬኝ ረት ከከብሲሱ ደንዳን ይጅር ወጋ ወጋን ጂኖ ተወጂ የሮዱፍ አስባኒ ገደ ንቁነሜ ሙመተ ቲብሱ ባየለጴ መጫብሳ ከወተ ወጂ ነጀልከባ ወተስ ሲምበዱ አባ ፍለኖ ሳቲን ቀብሳ ወረት ያለሜዳ እንለ መፋስ ሐልሳ ባዬ ገድሲሳ ጅብሲሳ ተውመሌ ነሞት ሞቱማ ወገና ጀነረት ከንጥዬ ፈቴድ ከንበረከና አዳ ጂየ ወተ ወጂ ዱረ ቢቶቴሰ ኬስ ኮፒንገላገራ አከ ጎረማ ቱር ሶቺኒ ብየ ከነ ጄቁ ሞቱማ ከነ ደደብሲሱ ካዮ መኒ ኬኝ ከበቴ ከሄ ጅሩ ዳቡዳፍ ጨራቂን ቱሬኒ ቤከማ ቱር ኬሰቱ ጅወተ ወጅ ኬሰት ኖቅሳዳን ኦሶንታን ኢፈት በውዳን ድሬ ወራና ኦሮሚያ ጎና ፍንፍኔት ጀልቀብኔ ፍንፍኔት ጥሙራ በሪኩን ሞቱማንኩን ያደሳ ፌዲሳ ገልማንገ ወከንደንዴኝፍ ነሞት በቤከሞ መተገድ ሱደንዳን ሞቱማና ሱደንዳን አደባሰኒ ፍንፍኔ ኬሰት ተርካንቲ ፍረቹዳን አዴም ሰኬኝ ጉፈቺ ሱፍ ከሮሪ ቀበሜ ቱሬ ጉያ ድደሚ ለማሆል ተታፈና ጉዳ ጎጃ ቱሬ
namoota hanga ta'es leenjii furtanii ajjechaa bobba'an qabnee turre. Haa ta'u iyyuu malee guyyaa kaleessa manni marii nageenyaa mootummoota addunyaa waa'ee biyya keenyaaf biyyoota ollaa mari'achaa waan tureef xiyyeeffannaan keenya hundi manni maree sun murteen taane biyya keenya irratti akka hin dabarsiniif hordoffiif gaggeessummaa laachaa turre. Achi keessatti odeeffannoon laphee namaa cabsu, nama gaddisiisu, nama naasisu nu qaqqabe. Jaalleen kee Hacaaluun Oromoof beekamaa, Oromoof mormaa, Oromoof qabsaa'aa ta'uusaa caalaatti anatti immoo dhuunfaa kootti waggaa 10 ol hiriyaa koo ta'ee adeemsa qabsoo ani adeeme keessa hundatti bakka barbaachisaa ta'etti na bukkee dhaabachuudhaan na gargaaraa ture. Waggaa 10 dura misooma Jimmaa Faggaaroo yoon jalqabu Hacaaluun akka har'aan beekamu na wajjin dhaabbatee misoomni sun akka milkaa'u ga'ee isaa olaanaa taphatee jira. Sana booda rakkoon garaagaraa yoo isa mudatus bakka hin jirutti iyyaafatee na barbaade mari'achaa as geenye. Akka nama dhuunfaatti Hacaaluun Darbuusaa Caalaa naman dhiyeenyatti beeku rakkoo baay'ee bu'aa bayii baay'ee wajjin dabarse. Ammas akka maatiitti kan ilaalamu akkaataa kanaan cabuunsa karaatti hafuunsa gaafa dhaga'amu akka namaatti baay'ee nama gaddisiisa, baay'ee nama cabsa. Kana keessa dhaabbatanii as ba'anii mataatti dubbachuunis baay'ee namatti ulfaata. Haa ta'u iyyuu malee ajjechaan obboleessa keenya shira qindaa'e shira alaaf keessaan karoora addaatti baasanii irratti mari'atanii Hacaaluu mucaa kichuu kana cabsuu hambisuu duwwaa osoo hin taane namoota baay'ee bebbeekamoo Oromoo naasisuu danda'an cabsuudhaaf kaayyeeffatanii hojii isaanii guyyaa kaleessaa halkan keessa jalqabanii jiru. Shirri kun biyyi kun waan jalqabde kaayyooshee, fedhiishee, akka biyyaatti xiyyeeffannaashee, ijashee kaayyooshee irraa kaafattee bakka biraa humna ishee akka bittinneessituuf gaggeessaa nama jirus waan jalqabe fiixaan baasuu akka hin dandeenye shira alaaf keessaa qindaa'edha. Diinonni keenya alaa biyyattii kana waraanuun barbaachisaa miti wal nyaachisuu hin danda'amaa jechaa turani. Diinonni keenya keessaa waraana Finfinnee keessatti jalqabne Finfinnee keessatti xumurraa jechuudhaan karoora isaanii dhoksaa sodaa tokko malee miidiyaatti himachaa turani. Qindaa'inni kun yaalii amma humni isaa danda'u biyya naasisuuf, mootummaa naasisuuf, sabaaf sablammii wal nyaachisuuf bifa gurmaa ta'een, bifa qindaa'een yakka Caalu nurratti raawwatee jira. Yakka akkasii kun uummata keenyaaf haaraa miti. Bara uummanni keenya buqqaa'e, tokkummaa keenya ijaarre, injifannoo yaadamuu hin dandeenye fidnee biyyas addunyaas ajaa'iba jechisuu dandeenye jirra. Ammas aarsaan kaffalle kun asirratti dhaabbate Hacaaluu bara baraan yaadachaa adeemsa keenya gara fuulduraa, milkii keenya gara fuulduraa dhalootee gareef sirna cimaa dabarsuu akka dandeenyuuf tattaaffii gochuu qabnu hunda gochuu irraa duubatti hin deebinu.
inoni kenyi kayadan sawasalam yul nyaki sufi nu nasi sufi nu gaddisi sufi acalun harramite kales dina fundra abate kayo qabso kenya fedif fayda mata kenya himachuf sodate mbeku hitame beka dibangara garara tika kabebeka harra lubun sada bumale kayonsa enyumansa barabaran lappe kenyi keset kanjiratunta manoromo gutu midamni duratika kabekun ulfata hata uyumale midam kenyi kana dacha gode kanutamme sudando kayo fedidina milkesuf wojeniruwad din wolnyachisu barbad din ademse kenyarra ndabu barbad din namajjesne sawasalamimine achike semilike luborachu barbad umannike tasgabbi himbeka qabso simbeka barabaye ademse gudda keset darbe arsa tichima kafalias gaye ammas fedin kayon karorri dinoni kenya miliki akkanar gannef umman sabni oromo balla dubbich sernanu bate sernan tintale nojin dabbechuda fedif kayo dina fashadesu akkadandeynuf wamichako hala kesa jiru gaddi sakra kesa dabaden isi yawar subarbad ammas fedi insani finfinne dirre orana gochu finfinne barbadesu motumma digu wanjal kabne wante yefani wankarif karfone hunda karatta misu wantef umanni kenyi tasgabbi gudara rakko kana kes darbu akkadandeynuf nojin rabachuda olantumma sera exisuf nagenya biyekenya murkanisuf fedi fayda umate genya ademse keset galman gaudan dawkan karata kandabnef noyinda bateka qabsaw yeron wamchediyesu ajecha charu bodde namoni baye guyarra midamani jiru nagenye eksuf bani kambaketa fanjiru obolesa sanike gesuf bani kambaketa fanjiru midakan motumman atattaman dubbi kana qoracha ummata af ibsa kan de muta usa ubattani namoni ode fanno gabden namoni waye kana rat iyada kesan qoddachu dandesan qamlalatu gundaf ode fanno ke nudan yeroga wa keset kayo dinoni ke karufatan taburu wa sontan diga jolle kenya olantuma seran mulkanisu halosani diga braganna kudan sontan halosani seraf kayo sani ganama galmangum akade mudandeyuf umman ke sabri gudda godate obsa gudda godate kesosa halasa enyumma sawbate wankale sekese dabarewate tasgabbi guddalan chininsu kan darbo akrandeynuf umutegenyaf gafide sumbarbada jarsolin gorsu kabdu dalgaggon obsa guddan kayo dina ubachu kabdu oromo tatani dina ujjin ujjechudan dubbi kana babalisuf qabso bayef arsa bayin jifannu argene dubat debisuf worita tafatten oflalu dabattani wangocha jirten akkalalten zingorsun barbada motumman akkamotummat nagenya biya eksisuf olantumma sera eksisuf namota yakka kana rawatan adda base kabe serat yesuf wanurra egamu hunda ammo jannut rafnemu dinu nikenya
dinundi kenya nu digun dandani biye kana digun dandani kayo kenya ra nu dagu hin dandani garummo ammom nasani yala nijuru gaddisa salpamiti yalin sai salpamiti kanafis serri hojisa hojjete walantum man sera akmir kana wandaw umata kenya akmir kare sun barbada ya umata oromo ya umata etiopia sabab sanami gutun biye kana cesisu kabna dinote kenya gammachisne sena umata kenya sena biye kenya adims ademajiru kan giddutti dagun kabnu tasgabba obsa walintane kayo fedidina dabudan wanjel kamne galmanin genya namota metamanif mati heriyota sani ummata ballaf gaddi kesan gaddi genya tausa wan sinwatti ge hund nurwatti ge kesun genya kandi ge tausa ibsa kapsun ge hinna abatu igni hachalu injifanno hara ingal mesa igna chalu adem sekeng garafundura imalekeng garafundura ittu chimse tokumma keng.